Ibsaan dhugamaan si fuudhuu deemaa? Jireenya kiyya keessa maaltu si galchaati? Dhugamaan si fuudhuu deemaa? Oh my goodness. Oh my goodness. Yaa Oromoo salphannee dhugama itti heerumuu deemtaa? Sirraan fuudha. Haadha abbaa qabdi bar. Mee wallaahi wallaahi fuudhuu deema jedhe. Wallaahi fuudha deema. Oromooti salphannee. Waatu waatu jira. Wayii naati dire. Ee Oromoo salphannee salphannee Oromoo. Dhaggeeffadhu. Ibsaani tokkicha ilma sikkoo mandooti. Sanyii leenjisoo diigaati. Sanyii waaqoo guutuuti. Sanyii aliyyii cirriiti. Ta barbaade fuudha. Akka barbaade qucee isaa ol qabatee deema. Namni mataa isaa gadi qabu hin jiru. Kaleessa onlaayinii irraa jechuudha. Addaan kutee irraa bahe jechaa dhagahee natti dhagayame. An kana jechuudha ka ibsaa yoo dhagna dhagayaa jiraatte. An kasii dhaamaa jiru. Intalteen ta'e kabajaa tasii qabdu rispeektii tasii qabdu. Haadha faatee kaayiroo irraa si dhaamaa jira. Ta barbaadde fuutaa qacalee. Ta barbaadde achi oofi ta barbaadde as oofi ganaa qabda. Idmeen kan kee ganaadha. Share godhaa guys biraan gaya. Viidiyoo tiyya tana hundi keessanuu rabbii jedhaati like naa godha. Laayikiin viidiyoo tiyya baay'ee hin jirtu. Viidiyoo tiyya tana like naa godha. An dirqama guys bakka isin like naa gochuudhaaf viidiyoo tiyya bakka ani qullaa dhufuu qaba. Mul'achuu qaba nama arrabsuu qaba isin viidiyoo tiyya like gochuun maaf like hin goone? Maaliif uummanni kun like hin goone viidiyoo tiyya qoyi? Haadha faaxee hoomee geemii qabi geemii taphachaa dubbannaa. Ati mammee deemi jaarsa kiyya fidi barnaata na ho'aa jira ani san malee jireenya naaf hin ta'u fidime. Si barbaaddee ati faaxa jedhiin. Eenyunni? Eenyunni yoo jettu akkam? Maqaa isaa dubbadhu. Maal inni eenyunni gisee jettu? Tokkicha malee qaba moo akkam? Eega maqaa isaa himi wayifii siin jee. Maaliif maqaa isaa hima wanni fiduu himuuf hin beektaa nama onnee tiyya keessa jiru deemi fidi. Hin fiddaa deemi fidi. Nama onnee tiyya keessa jiru ni beektaa deemi fidi. Hay godi maa jedhe samee Oromoo tiyya deemi fidi. Deema rafa amma rafna rafnee geessinee dhumne deemi fidi. Uummanni akkana jala kanaa dumaashi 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 naan jechuu jira. Fidi deemi. Koseera afraffaa. Naante? Jaalli eessa jira? Jaal ammuma hin dadhabeedhee baay'ee na fakkaate. Deebi'ee laayifii dhufuu qaba. Maal? Laayifii Barbaaduuti. kootu si barbaadaa sin jette jedhii. Dhugaa rabbi yoo inni amma Dawwala laayifii hin waan biraati. Hin dadhabee. Dawwala areetti. Qara sa'a kana dadhabee baamoo ambar Awurooppaa sa'a 12 walakkaadha. No deebi'ee dhufuu qaba. Silkiin tiyya tasaata. Yallaa haadha faaxee. Itti dawwali ree silkii biraan qabdu. Hin dadhabee maal jechuudha? Maanyaa kootta afraffaa seenii. Gudiin irraan baate. Itti baannani har'a. Yallaa. Maa baate wallaahi irraa? Komantii laal komantii komantii yaa. Dadhabbii qabaan maal inni osoo nan dubbisin dadhabbiin ati qabdu ta maaliiti? Laayifii irra jirta ati bar dhabnaan hin bahee bar. Yallaa kootu si eegu jira. Kootu si eegu jira. Okay. Yallaa. Ijoolleen. Very good. Hai maal jechuudha si? Haa zamdamdaan hojii qaba. Maal hojii qabaan maal inni? Siin lolaa ture, siin lolaa ture, Hojiin isaa reef kana tokkoffaan seenee. anaa bar. Hojii tokkoffaa hojiin isaa anaa bar. Siif lolaa ture reefi tana. Maal naa lola jedhe shirriitti deebi'ee hin dhaqin maal naa lola Awurooppaa keessa taa'ee Awurooppaa lola. Kooseen irratti himtanii. Daanoo akkasittu akkasis ni jira sa? Tap tap godhaa guys. Tap godhaa jabaadhaa. Ibsa Ingiliffa kana si dubbisaa si dubbisaa hiika hiika hiiki okay? Ingiliffa laal diyaaspooraan tokko sarara sadii barreessa. Akkana laal. Zurii baakee dhufe miskiina. Raachuu raachuu raachuu. Maal? Maal ibsa maal laala waa laala. Ibsa Ingiliffa kana si barreessi si dubbisaa barreessi welcome lubbuun. Welcome, welcome one of your akkamiin jirtu? Akkam Fayyaadha. Kunoo jaarraa gaafadhu Ingiliffa barbaadde maal kun maqaan deebi'a. Siifi siif maakii barraa ilaali waan jedhu ilaali Ingiliffi kun ilaali maakii in the is maakii in the hibsa are a good eh a good Colombic maal jedha badameen a good Colombic the match each other a very well jedhe maal jedhu Maan dura itti edaallachuu bakka dhumateera. Noo sanii miti bar. Namoonni tokko tokko biyya tana keessa waggaa 40 waggaa 50 turaniiti ijoollee isaaniitiin waraqaa dubbisaa beekta. Garuu waan ofii biyya keessa jiraattee ka biyya faranjii laamman dhufin poostaa yoo itti dhufe akkaataa itti dubbistu ni beekti jechuudha. Waaw. Moon moon jedhamu jedhan bara kaayoo seeneen. Gaafaas dhufte amma nan darartuu jechuudha karaa baasaa akkatti qabattu ni beeka. Sarara Ingiliffa sarara lama dubbisee bar gootittiin. Gootittiin Maal ayibba taatee dadhabdee adda sa'aatii kana. Wallahi eda sa'aa 3 qofaan rafee har'a sa'aa dheeraa dalagee ni rafa jeeqsee. Eda sa'a yoo waan onlaayinii irraa baate sa'a 3 Maal maal raachuu sun. Coomni dabalata. Jaalfadii. Jaalfadii raachuu ba'uuf jennee biraan deemne. Numa beekar. Hin baatee bireetiin. Waan nu sobni seenni fiigee silkii seene silkii biraa seenee nu laalu ni taane ala seenee. Anillee ammoo akka inni ilaalu gixanyaa azzala seenee laaleen kazzaan alaalaa jira. Raachuu xaallachuu nyamma anniin baay'ee beekar jira. No na laalaa jira bee taan argaa waan hin argirse waan calaw jedhee dafee seenee silkii kanaan duroo jedhee na laalaa jirta misi argaara dhiise. Kazzaa kolfee keessaa ba'e. Ijoollee ni rafa jennee naan jette amma na qaanyeessitalla. Ni rafa. Anka jedhu qoyi. Sa'a 3 maal rafte ati hedda sila.